Sagalee Waaqayyoo macaafa Efesoonii walii wajjin ilaalaa akka jirru nuti keessan beektu. Yeroo darbee seensa isaa ilaalaa turre arras seensuma isaatti fufnaa. Amma danda'ametti arra seensa isaa gara fixuutti yoo finnee gaarii dha yaada. Yeroo keenya eeggachaa itti fufnaa. Obboleessi keenya Eliyaas yeroo darbee nutti dubbachaa akkuma ture waa'ee hundeeffamaa waldaa Efesoon dubbanni dhaabne. Phaawulos Efesoonii erga deemeen booda jaarsolii waldaa Efesoon ofitti waamee akka isaan gorsee isaan biraa akka deeme. Kanaaf iyyuu yoo xiqqaate waggoota kurnee afuriif yookiin immoo four decades dikeedii afuriidhaaf namoonni waldatti ijaaran akka irraa fagaatanii turan. Kanaaf iyyuu xalayaa kan biraan Waaqayyo karaa ergamaa Yohaannis akka barreeffamu akka godhee waldatti akka jajjabeessee macaafa mul'ataa boqonnaa lama keessa dhannee gaafa ilaallu Efesooniif Yohaannis waldattiidhaaf xalayaa barreessuu isaan argina. Har'a kan nuyi itti fufnee ilaallu lakkoofsa tokko dubbifannee Efesoon boqonnaa tokko lakkoofsa tokko dubbifannee itti fufnaa. Ergicha eenyutu barreessee eessa taa'ee barreessee akkasumas immoo ijoowwan yookiin immoo ijoowwan xiqsiiwwan furtuu ta'an key verses warra jennu macaaficha keessa jiran ilaaluu yaallaa yoo yeroon keenya nuuf kenne. Lakkoofsa tokko irra isa jiru nan dubbisa maqaa Yesuusiin. Ani Phaawulos fedha Waaqayyootiin ergamaa Kiristoos Yesuus kanan ta'e warra Kiristoos Yesuusitti amananii Waaqayyoof qulqullaa'anii mandara Efesoon jiraataniif kana caafuu kootii jedha kun sagalee Waaqayyooti. So lakkoofsa tokko kanarraa akka arginutti baay'ee dheeressuudha yoo baanne ergicha kan barreesse eenyudha? Phaawulos. Ani eenyu? Phaawulos. Ani Phaawulos. So ergicha kan barreesse Phaawulos akka ta'e ofiisaatii nutti dubbatee jalqaba jechuudha Phaawulosi. Ani Phaawulos fedha Waaqayyootiin ergamaa Kiristoos Yesuus kanan ta'e warra Kiristoos Yesuusitti amananii Waaqayyoof qulqullaa'anii mandara Efesoon jiraataniif kana caafuu kooti jedheetu ergicha kan barreesse Phaawulos ofiisaa akka ta'e nutti mee jalqaba jechuudha. Wantoota lakkoofsa tokko irratti Phaawulos dubbate doktrinaalii ergaa gurguddaa Phaawulos lakkoofsa tokko irratti dubbate har'an ilaallu. Garuu irra keessa kan nu ilaallee dabarru ergicha kan barreesse Phaawulos ta'uusaa macaafa qulqulluu irraatii ilaallee darbuudhaaf kan kutaa kana dubbisnu. So Phaawulos ergaa kana gaafa barreessu eessa ture? Haala akkamii keessa ture? Ergicha akkamittiidhaan Efesooniin deeme kan jedhuu fi Efesoon duwwaadhaaf ergaan kun barreeffame moo waldoota kan biraan ilaallata kan jedhu mata dureewwan muraasa diilii goonee ilaallaa jechuudha har'a. Waa'ee ergaa Efesoon gaafa dubbannu ergaawwan sadii nuyi ergaa Efesoonitti daballee dubbannu ergaawwan sadiitu jiru. Ergaawwan sadan kana dabalatee Efesooniin itti daanee ergaawwan mana hidhaa yookiin immoo prison epistles jedhamanii beekamu ergaawwan kun yookiin immoo ergaawwan mana hidhaa keessatti barreeffaman ta'uu isaaniitiin prison epistles jedhamanii beekamu. Ergaawwan kunniin ergaa Filimoon, ergaa Filiphisiiyuusii fi ergaa Qolaasaayis inni arfaffaan ergaa Efesoon jechuudha. Ergaa Filimoon, ergaa Filiphisiiyuus, ergaa Qolaasaayis, arfaffaa irratti ergaa Efesoon, ergaawwan kun arfan isaanii ergaawwan mana hidhaa yookiin immoo prison epistles jedhamanii beekamu. Ergaawwan kana duukaa walitti qabneetu Phaawulos ergicha eessa taa'ee akka barreesse waan tokko ilaaluu yaalla. Ergaawwan kun maaliif ergaa mana hidhaa jedhamanii yookiin immoo prison epistles maaliif jedhamanii jettanii yoo argitti ilaaltanii fi ergaawwan kana hunduma isaanii gaafa dhaqxanii dubbistan Phaawulos ofiima isaatii afaan isaa keessaa ergaa kana gaafa barreessuu hidhamee akka jiru nutti dubbata. Waa'ee dubbii Kiristoosiif, waa'ee wangeela Kiristoos san dhugaa ba'eetiif hidhameen jira jedhee waa'ee wangeela Kiristoosiif hidhamee akka jiru nutti dubbataan Phaawulos kutaa kana keessatti. Wangeelota yookiin immoo ergoota kana keessatti jechuudha. Ergoota amma barreessu kana keessatti hidhamee akka jiru ofiisaatii nutti dubbachuudhaan jalqaba. So Efesoon ilaallu warra kaanitti deebinaa kan Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 1 dhaqxanii yoo dubbistanii sababii kanaaf ani Phaawulos isin warra saba Waaqayyoon ta'aniif jedhee waa'ee Kiristoos Yesuusiif hidhameen jira jedha. Yeroo ergaa kana barreessu Efesooniin gaafa barreessu hidhameen jira jedhee barreessaa jechuudha. Taayimii
ergaa kana barreessaa jirutti hidhamee akka jirutti ergaa kana barreessaa akka jiru nu ibsaa jechuudha kutaan kun. Boqonnaa afur lakkoofsa tokko irratti hidhattanii yoo argattanii egaa ani waa'ee hojii gooftaatiif hidhamee kanan jiru waamicha isa itti waamamtan sanaaf akka ta'utti akka jiraattan isin nan gorsaa jedha. Kanaaf iyyuu Efesooniin gaafa barreessu ergawwan sadan gubbaatti dubbanne kana lamaan dabalatee Efesooniin gaafa barreessu Phaawulos mana hidhaa keessaa akka jirutti jechuudha kan inni nutti dubbatu. Phaawulos mana hidhaa keessaa akka jirutti kan inni nutti dubbatu. Haa ta'u malee Phaawulos mana hidhaa eessaa keessa jira isa jirutti deebina. Phaawulos mana hidhaa eessaa keessa jira. Yeroo hidhamee jiru kana Phaawulos mana hidhaa keessaa taa'ee eessa taa'ee ergaa kana barreessa. Iddoo itti hidhamee jiru akkamitti baruu dandeenya? Ergaa Efesooniif ergawwan sadan hafan kana hundumaa wal bira qabnee gaafa dubbannu ergawwan sadan hafan kana hundumaa qabnee gaafa wal bira qabnee gaafa laallu barattoonni macaafa qulqulluu baay'een isaanis ta'e macaafa qulqulluu keessaas keessumaa ergaa Filiphisiiyuusii bira dhannee gaafa laallu Efesoon duukaa gaafa laallu Phaawulos Roomaatti akka hidhamee jiru hakeeka waan hundumtuu Phaawulos Roomaatti hidhamee akka jiru akkasumas iskoolaaronni macaafa qulqulluu baay'een isaanii kan isaan irratti olii galan Phaawulos Roomaatti hidhamee jira kan jedhudha. Phaawulos Roomaatti hidhamee jira kan jedhudha. Haa ta'u iyyuu malee Phaawulos immoo Roomaa dhaquusaa akkamitti beekna? Phaawulos Roomaa jira jennee yoo fudhanne Phaawulos immoo Roomaa ga'uusaa yookiin immoo Roomaa keessa jiraachuusaa akkamitti beekna? Kanaaf iyyuu lafnu itti deebinu eessa jechuudha? Boqonnaa 20 torbee darbee akkuma achirratti dhaabne Phaawulos jaarsolii waldaa Efesoon ofitti waamee nagaatti dhaamuusaa irraa kaanee gara erga hojii ergamootaa boqonnaa 20tti deebinee ilaaluun dirqama nutti ta'a jechuudha. Waa'ee Phaawulos Roomaa ga'uusaatii fi hojiin ergamootaa boqonnaa 20 kaasee amma dhuma isaatiitti sirriitti nutti agarsiisa. Sirriitti nutti agarsiisa. Boqonnaa 20 lakkoofsa 17 amma 23tti dubbifachuu dandeessu warri barreeffatanis barreeffachuu dandeessu. Boqonnaa 20 lakkoofsa 17 amma 23tti hojii ergamootaa boqonnaa 20 17 dubbisa akkana jedha. Phaawulos Mileexoosii nama ergee jaarsolii waldaa Efesoon ofitti waamsisee jaarsoliin sunis gara isaa dhufnaan ergan gaafa kutaa biyya Asiyaa kana dhufeetii jalqabee yeroo hundumaa attamitti akkan isin gidduu jiraadhee ofii keessanii beektu. Karaa hundumaan gad of deebisuudhaan imimmaaniin qoramsa Yihuudoonni natti malan keessattis gooftaadhaaf hojjechaan ture. Kamiin illee taanaan waan waa'ee isiniif baasu hundumaa waldaatti mana manatti isinitti lallabuudhaaf isin barsiisuu irraa an of hin qusanne. Yaada garaa gaddaratanii gara Waaqayyootti akka deebi'an gooftaa keenya Yesuusittis akka amanan Yihuudootaaf Giriikotatti dhugaa ba'eera. Ammas kunoo achitti waan anatti dhufu utuun hin beekin hafuura qulqulluudhaan qabamee Yerusaalem dhaquu kooti. Hafuurri qulqulluun hidhamuunii fi dhiphachuun akka ana eeggatu mandara ani ga'ee hundumaatti maal godheera? Anatti mul'iseera. Kanaaf iyyuu Phaawulos jaarsolii waldaa Efesoonii walitti waamee waa'ee waldattii ishee Efesoon jirtuutii fi jaarsolii sanatti waa'ee waldattii akka inni dubbatu argina iddoo kanatti. Kana duwwaatu hin ta'in lakkoofsa 36-38 gadi gaafa dubbistan gara dhumaa irratti immoo Phaawulos jaarsolii kana walitti waamee nagaatti dhaamee ergatti dubbateen booddee Phaawulos kana erga dubbate booddee jedha hunduma isaanii wajjin jilbeenfatee Waaqayyoon maal godhe hin kadhate. Hundumti isaaniis boo'aa morma isaatti marmanii dhungatan. Dubbiin inni si'achi akka isaan hin argine dubbate immoo caalaa isaan gaddisiise. Akkasitti isaan amma lafa markabaatti isa geggeessan jedha. Kanaaf Phaawulos Efesoonii ka'ee ka'uu isaa duwwaan qotuu hin taane lakkoofsa 36 akka argine lakkoofsa 38 akka argine deebi'ee akka isaan hin argine dubbatu. Turtiin Efesoon keessaa qabuuf guyyaan sun guyyaa xumuraa akka ta'e waldattiidhaaf of eeggachuu akka isaan qaban gara lakkoofsa 24tti ol deebitanii dubbifattan isin gidduudhaa namoonni dubbii Waaqayyoo jallisanii amantoota wallaalchisan hin ka'u yeeyyii ta'uun isin gidduun galu waldaa tokkitti Waaqayyoo Kiristoos dhiiga ilma isaatiin bite kan isaa godhate eegaa waldattii tiksaa jedhee
waan isaan irraa of eeggachuu qaban hundumaa isaanitti himee lakkoofsa 38 irratti deebi'ee akkas hin argine jedha. Deebinee lammaffaa wal hin arginu. Nagaa isaanitti dhaamee gara markabaatti hamma lafa markabaatti isa geggeessanii marartee guddaadhaan boo'anii morma isaatti marmanii isa dhudhungatanii nagaatti dhaamanii isa biraa akka deebi'an argina. Kanaaf Phaawulos Efesoonii ka'ee erga deemeeti lammaffaa Efesoonitti utuu hin deebiin ergaa kana barreessuu isaati jechuudha. Efesoonitti utuu hin deebiin Phaawulos ergaa achii ka'een booddee gara boqonnaa 21tti dabartanii gaafa argitanii kana booda Phaawulos eessa deeme yoo jettan Qisaariyaa deeme. Qisaariyaan biyya Yihuudaa keessatti mandara xiqqoodha yookiin immoo har'a magaalaa guddittii Israa'el Tel Aviv jennee ishee waamnurraati akka maayila 30 kan fagaattu warri ji'oogiraafiin akka kaanitti jechuudha inni kun macaafa keessa hin jiru. Akka maayila 30 kan fagaattu magaalaa xiqqoo akka isheen taate Phaawulos gara Qisaariyaa akka inni deeme arganna. Qisaariyaatti dhaqee amantoota akka inni argate keessumaayyuu Filiphoosin akka inni argate hojii ergamootaa boqonnaa 21 lakkoofsa 8-15 ofii keessaniif dubbifadhaa. Hojii ergamootaa 21-8-15tti. Kanaaf yeroo inni dhaqee hojii ergamootaa 21 dubbifattan gaafa inni dhaqee amantoota iddoo kanatti argatu keessumaa Filiphoosin isa kam yoo jettan hojii ergamootaa boqonnaa 6 lakkoofsa 5 yoo dubbistan Yerusaalem keessatti gargaartota keessaatii isa filame keessaa isa tokkodha. Jechuun ergamoonni wangeela Waaqayyoo lallabuudhaaf yeroo adda of baasanitti warri sun immoo gargaartota ta'anii ergamoota gargaaruudhaaf warra rakkatan gargaaruudhaaf hojii kan biraa hojjechuudhaaf akka isaan filaman Filiphoos isaan keessaatii tokko akka ta'e hojii ergamootaa 21 lakkoofsa 8 yoo dubbiftan hin argattu. Kana duwwaa sun ta'in immoo Filiphoos hojii ergamootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 40 yoo dubbistanii namicha Itoophiyaa sanatti raajii Isaayyaas hiikuudhaan wangeela kan itti lallabeedha. Mana namicha kanaa namichi kuni ijoollee durbaa 4 qaba ture. Ijoollee isaa durbaa 4 waan Waaqayyoo isaanitti mul'isee himu turanii jedha. Phaawulos gaafa Qisaariyaa deemu isaan bira buufate. Filiphoos gara Azooxoon dhufee achumatti wangeela lallabaa gara Qisaariyaa dhufee achumatti Qisaariyaa takka nafee Qisaariyaa jiraachaa yeroo inni jirutti Phaawulos dhaqee achitti akka isa argee sagaleen Waaqayyoo nutti hima. Ijoolleen durbaa suni Phaawulosiif raajii gaafa raajan akkasittiin jedhan. Gara Yerusaalemitti yoo ol baatee Agaabosiin dabalatee raajiin Agaabos jedhamus mana isaanii jira. Gara Yerusaalemitti yoo ol baatee abbaan marata kanaa nu dhaggeeffadhu jedhee Agaabos dhanna isaa guutummaa marata Phaawulos fuudhee ittiin uffatee gara Yerusaalemitti yeroo ol ba'u abbaan marata kanaa namoonni Yerusaalem isa qabanii isan caccabsuu jedhee raajii gaafa inni raaju Phaawulos akkas jedhe. Karaan adeeme hundumaa irratti hidhamuuniif dhiphachuun akkana eeggatu. Yerusaalemittis yoo ta'e waa'ee wangeela Kiristoosiif du'uun akkana eeggatu Hafuurri Waaqayyoo natti mul'iseera. Ameen. Hafuurri Waaqayyoo natti mul'iseera jedhee Phaawulos raajichi dhugaama ta'eetu iyyuu jiru. Waan tokko akkas hin dhaggeeffattanii barbaada. Raajii isaan dubbatanii Phaawulos borii isaa Yerusaalemitti akka reebamu akka caccabsamu dhugaadha. Raajichi dhugaama ta'eetu jiru iyyuu Phaawulos Waaqayyo dubbate waan ta'eedhaaf caccabsamuu qabu hidhamuu qabu warra wangeela Waaqayyoon jaallannetti kennamuu qabu jedhee achuma Qisaariyaatti nafe. Waan isaan dubbatanis soba jedhee isaan jalaati hin balleessine yookiin dispiruuf hin goone. Raajii isaan dubbatan dhugaama ta'eetu jiru akkuma isin amma jettan kana ta'uudhaaf ani Yerusaalemitti qophaa'aadha jedhee Phaawulos itti fuftanii yoo dubbiftanii boqonnaa 21 lakkoofsa 27-28 irratti Phaawulos ka'ee Yerusaalemitti ol ba'e. Phaawulos ka'ee Yerusaalemitti ol ba'e. 21 deemnee dubbifanna 27-28. Guyyaa torbaffaan isaanii raawwatamuu keenyaan Yihuudoonni kutaa biyya Asiyaatii dhufan Phaawulosin mana qulqullummaa keessatti arganii amma eessaa dhufe jechuudha Qisaariyaatii gara eessaatti gara Yerusaalemitti dhufe jechuudha Phaawulos. Arganii tuuta jiraa hundumaatti kaasanii isa qabatan. Jarri kun sagalee isaanii wal fudhatanii yaa warra Israa'el kottaa nu gargaaraa isa kana namichi keenya
seera Musee mana qulqullummaa kanas tuquudhaan iddoo hallee dhaqee barsiisu. Ammumayyuu Giriikota tokko fidee mana qulqullummaatti galchuudhaan iddoo qulqulluu kana xureesseera jedhanitti iyyan. Maaliif immoo Giriikota wayii Oromoota wayii fidee mana qulqullummaatti galchennaan Xiroofimoos kan jedhamu namichi Giriikii tokko namni Ormaa tokko Phaawulos duukaa ol galeera si'an jedha. Kana duwwaatu hin taane teellaatti deebitanii yoo dubbiftan boqonnaa 19tti Phaawulos duukaa namoonni Ormoonni Giriikonnis Ximootiyoos illee Ximootiyoosin dabalatee Ximootiyoos maatii isaa keessaa namni tokko haadha isaa ta'e namni tokko Giriikii waan ta'eef akka Ormaatti waan fudhataniif isa duukaa namoonni Ormoonni mana qulqullummaatti ol galanii mana qulqullummaa xureessaniiru jedhanii itti iyyanii namichi kun iddoo dhaqe hundumaatti mana qulqullummaa xureessuudhaan seera Musee balleessuudhaan mana qulqullummaa tuquudhaan barsiisa jedhanii Phaawulosin qabatan. Kanaaf akkuma Waaqayyo dubbatee ture karaa afaan namoota sanaa akkuma Waaqayyo dubbatee ture Phaawulos mana qulqullummaa keessatti hin qabame. Mana qulqullummaa keessatti hin qabame. Kana booddee boqonnaa 23tti achi ta'e sana yoo ilaaltanii hojii ergamootaa 23 fi 24 irratti Phaawulos yaa'ii Yihuudootaa duratti falmachaa yeroo inni jiru argitu. 23 fi 24. Yaa'ii Yihuudootaa duratti falmachaa akka inni jiru argitu. Hangafichi kumaa yommus hangafoota 100 keessaa 2 waamee halkan keessaa sa'aatii 3ffaadhaa jalqabanii loltuun 200 abboonni fardeenii 70 warri eeboo 200 Qiisaariyaa dhaquudhaaf akka qophaa'an godhaa. Phaawulosin irra teessiftanii utuu hin miidhamin Feeliksi abbaa biyyaa biraan ga'uudhaaf horii yaabbii qopheessaafi jedheen. Amma eessa jira jechuudha Phaawulos? Yerusaalemiin jira. Yerusaalemitti yaa'ii duratti falmateera. Yaa'ii duratti erga falmateen booddee namichi Qiisaariyaatti bulchaa biyyaa ta'e eessatti deebisuudhaaf murtoo gochaa jira. Yerusaalemitti bulchaa biyyaa ta'e gara Qiisaariyaatti deebisuudhaaf. Gara Qiisaariyaatti deebisuudhaaf. Kanaaf Phaawulos 23-27 gadi baatanii gadi buutanii gaafa dubbifattanii Yerusaalemitti akkuma namichi kun yookiin hangafni kumaa kun isa ergeeni Yerusaalemitti Qiisaariyaatti deebi'ee akka inni hidhame waggaa 2 Qiisaariyaatti akka inni hidhame sagalee Waaqayyo nutti dubbata 23-27 irratti. Kana duwwaatu hin taane Feeliksi Yihuudoota Qiisaariyaa jiran gammachiisuu waan barbaadeef jedha. Phaawulosin akkuma inni hidhamee jirutti isa dhiisee jedha. Phaawulosin akkuma inni hidhamee jirutti isa dhiisee jedha. Kanaaf Phaawulos adeemsa Roomaa dhaquu isaatii Efesoonii ba'uu isaatii kaasee jechuudha kan inni jalqabu. Hunda isaa ilaaluu waan hin dandeenyeef boqonnaa 27 lakkoofsa 1 irratti akkas jedha. Phaawulos egaa falmachaa mootii isa tokko mootii isa kan biraa biratti darbaa walii gadi naanna'aa ture boqonnaa 27 lakkoofsa 1 irratti akkas nuun jedha. Markabaan biyya Itaaliyaa dhaquu keenyatu murtoo ta'edha. Itaaliyaan eessa? Roomaa maalitti? Mata duree isaa dubbistan maal jedhaa? Phaawulos markabaan eessatti ka'uusaa? Roomaatti ka'uusaa. Kanaaf iyyuu markabaan biyya Itaaliyaa dhaquu keenyatu murtoo ta'ee jedha. Waaqayyo Roomaatti Phaawulosin erguudhaa fi hojii ergamootaa boqonnaa 23 lakkoofsa 11 yeroo dubbifattan itti dubbateera Waaqayyo Phaawulositti. 23 lakkoofsa 11 irratti Phaawulositti Waaqayyo maal jedheeraani? Gooftichi gaafasuma halkan Phaawulositti dhiyaate laphee jabaadhu Yerusaalemitti akkuma anaaf dhugaa baate akkasuma mandara Roomaatti sanaaf dhugaa ba'uu siif hin taa'attiin jedhee ture Waaqayyo. Laphee maal godhi? Laphee jabaadhu. Wangeelli laphee jabaachuu barbaachisaa jechuudha. Wangeelli wantoota ambaayabilikaalii ta'an wantoota Waaqayyoon bakka hin buune wantoota macaafa qulqulluu bakka hin buune miidhamoota nutti dhufan rakkinoota nutti dhufan ikoonoomikaalii chaalenjii nutti dhufan wantoota nutti dhufan hundumaatti laphee jabaachuu nu barbaachisa wangeelli. Bartaa xankir laphee jabaadhu. Waaqayyo mul'ata keessa Phaawulositti dhufee amma Roomaatti si geggeessa. Efesooniin akkuma dhaabbatte Efesoonitti waa'ee waldaa kiristaanaatiif dubbachaa akkuma turte amma Roomaatti si geggeessa. Mootii Roomaa fuuldura dhaabbattee ammati waa'ee kootiif dhugaa baatutti si wajjin jira. Laphee maal godhi? Laphee jabaadhu. Laphee jabaadhu. Kanaaf Waaqayyoodha kan Phaawulosin Efesoonii fuudhee gara Roomaatti geessaa jiru. Akka nama mana hin qabneetti akka nama iddootti galuu hin qabneetti Phaawulos mandaraa gara mandaraatti darbuudhaan
mootii isa tokkorraa gara mootii isa tokkotti darbuudhaan akka nama yakka guddaa hojjeteetti moototaa gara moototaatti darbuudhaan Phaawulos gidiraa inni baachaa jiru kana hundumaatiif wangeelli Waaqayyoo Roomaatti waan isa barbaaduuf ture. Boqonnaa 23 lakkoofsa 11 irratti Waaqayyo raphee jabaadhu mootii Roomaa duratti dhugaanaaf ba'uu jirta. Wangeela koo dubbachuudhaaf jirta. Akkuma Waaqayyo ittiin jedhu boqonnaa 27 lakkoofsa 1tti Phaawulos Roomaatti kaane. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Roomaatti kaane. Isa booddee Roomaatti kaanii 27-28 yoo dubbifattan markaba keessatti utuu markabaan deemaa jiranii wanta Waaqayyo Phaawulositti dubbachaa ture hunduma isaan argitu. Inni markabicha of dubbii Phaawulos dhaga'ee yeroo dubbii ajajaan kumaan sun wajjin ka'e suni dubbate akka inni dhaga'e. Waaqayyo waan Phaawulositti dubbate fiixaan baasuudhaaf markabicha akka hunkutees lubbuun nama tokkollee waan ta'in lafa bishaan bukkeetti akka isaan ba'an guyyaa baay'ee booddee karaarra bubbulanii akka isaan Roomaa ga'an argina. Boqonnaa 28 yoo dubbifattan Phaawulos fa'aa Roomaa ga'uu isaanii argitu. Phaawulos Roomaa ga'ee boqonnaa 28 lakkoofsa 31 gaafa dubbifattanii waan Phaawulos hojjechaa jiru akkasiidha. Akkasitti Phaawulos waggaa 2 guutuu mana ofii isaatii dugda bitate keessa taa'ee warra gara isaa dhufan hundumaan simata ture. Mana ofii isaatii dugda bitate inni jedhu kun akka waan hiikametti isin hin fakkaatin. Hidhaa harkaatiin hidhamee garuu immoo maal jechuudha? Hidhaa isa mana keetti hidhaman beektu fakkeenyaaf abbootii siyaasaa ciccimoo ta'an mootummaan yeroo tokko maal godha? Lafa mana isaatiitti itti naanna'anii hidhu miti mana isaa keessaan ba'u garuu mana isaa keessa socho'uudhaaf maal qaba? Firiideemii qaba. So Phaawulos hidhaan inni Roomaatti hidhame kun hidhaa akkasiiti jechuudha. Hidhaa akkamii? Mana isaa keessa mana dugda bitate keessa socho'uudhaaf bilisaa garuu mana isaa keessaa gadi ba'uu hin danda'u. Hidhaa harkaas akka inni qabu sagalee Waaqayyoo nutti dubbata. Akkasitti Phaawulos warra gara isaa dhufan hundumaan simata ture. Ija jabina guutuudhaan Waaqayyo yaana nuuf haa baay'isu. Ija jabina akkamiin? Ija jabina guutuudhaan. Eessa taa'e? Mana hidhaa keessa taa'e ija jabina guutuudhaan dhowwaa malees mootummaa Waaqayyoo in lallaba. Waa'ee Yesuus Kiristoos gooftichaas in barsiisa ture. Hojiin ergamootaa boqonnaa 28 lakkoofsi dhumaa waa'ee Phaawulos fa'aa Roomaa ga'uu isaanii kanuma nutti meeraadha. Phaawulos Roomaa akka ga'e mana xiqqoo ishee bilisummaa qabu keessa garuu immoo hidhamee jiru keessa akka inni jiru mana dugda bitate keessatti hidhamee akka inni jiru achi keessatti immoo namoonni gara isaa dhufaa akka jiran Phaawulos immoo waa'ee Yesuus Kiristoos ija jabina guutuudhaan akka inni lallabaa jiru. Waa'ee Yesuus Kiristoos waa'ee wangeela Waaqayyoo ija jabina guutuudhaan dhowwaa malee lallabaa akka inni jiru. Barsiisaa akka inni jiru nutti dubbateetu dhaaba. Haa ta'u malee Phaawulos mana hidhaa sana keessatti du'ee raasa jedhuudhaa fi abbootiin waldaa kiristiyaanaa yookiin immoo poost apostoliik warri jennu yookiin immoo poost apostoliik warri jennu warri ergamoota taananii jiran fakkeenyaaf Filiphisiiyuus boqonnaa 4 lakkoofsa 3 yoo dubbifattan Clement of Rome Filiphisiiyuus boqonnaa 4 lakkoofsa 3 yoo dubbifattanii waa'ee isaa boqonnaa 4 lakkoofsa 3 irratti dubbatamee kan jiru Clement of Rome yaa Clemens jedhu Clementidha afaan Ingiliffaasaa. So Clement of Rome inni jedhu poost apostoliik faazarii keessaati. Phaawulos iddoo kanatti akka inni hin du'in yeroo muraasaaf mana hidhaa Roomaa irraa gadhiifamee gara dhiyaatti deemuudhaan gara Ispaaniyaa yookiin immoo Ispeen irraatti deemuudhaan akka inni wangeela lallabeen lafa nuu kaa'u abbootii waldaa kiristaanaa akkasumallee Joon Kiristoosoon Phaawulos yeroo muraasaaf hidhamee akka inni hiikamee akkuma kanaa gara dhiyaa yookiin immoo gara Ispeenitti gara Ispaaniyaatti deemuudhaan wangeelaa akka inni lallabee yeroo muraasa booda ammas deebi'ee Roomaatti hidhamuudhaan isa xumuraa kan inni gooftaadhaaf of kennee ergaa Xiimotewos isa lammaffaa yookiin immoo ergaa isaa xumuraa jedhamee kan beekamu Xiimotewos ergaan isaa lammaffaa ergaa inni xumura irratti barreessedha. Isa keessatti akkuma nutti dubbatu akka dhibaayyuutti dhiigni isaa dhangalaafamuudhaan mootii Roomaa duratti Neeroo yookiin immoo mootii Roomaa yeroo sana jiru Neeroo harka Neerootti dhiigni isaa akka dhibaayyuutti dhangalaafatuudhaan gooftaadhaaf of kennee akka inni darbe arganna. Gooftaadhaaf of kennee akka inni darbe arganna. So Phaawulos Roomaa ga'eera jechuudha. Kanaaf iyyuu
Roomaa akka inni jiru mana hidhaa Roomaa akka inni jiru erga mirkaneessiniin booddee Roomaa irraa barreessuu isaatiif immoo ragaa maalii qabnaa isa jedhutti deebina. Roomaa irraa barreessuu isaatiif ragaa maalii qabna? Phaawulos ergaa Efesoon Roomaa irraa barreessuu isaatiif ragaa maalii qabna? Yeroo mana hidhaa Roomaa jiru keessatti ergawwan soortuu yookiin immoo paastoraal epistilsii akka inni barreesse mirkanaadha. Waldoota kiristiyaanaa jajjabeessaa akka inni ture ragaawwan Roomaa irraa barreessuu isaatii fi qabxiiwwan arfan tokko laalla. Qabxiiwwan 5 ta'u 5 tokko laalla. Inni jalqabaa ergawwan warra Efesoon yookiin Efesoon dabalatee Qolaasaayis, Filimoonii fi Filiphisius ergawwan arfan sila kaafne dabalatee ergawwan kun bara tokko keessa barreeffamuu isaanii ragaa tokkodha. Bara tokko keessa bara kam? Bara 60 amma 62 gidduutti tilmaama guddaan kan kennamu. Bara 60 amma 62 gidduutti ergawwan kun arfan akka barreeffamanii seenaan macaafa qulqulluu nutti agarsiisa. Bara 60 amma 62 gidduutti keessumaayyuu kan tokko isaanii yoo laallee fi Qolaasaayis bara 62tti akka barreeffame barattoonni macaafa qulqulluu tilmaama guddaa kennu. Qolaasaayis bara 62tti akka barreeffame. Maaliif bara tokko keessa barreeffamuu isaanii kaasuun nu barbaachise yoo jenne Phaawulos Qisaariyaatti waggaa 2 hidhamuu isaa isinitti himeera. Roomaattis waggaa 2 hidhame. Amma gaafa yeroo muraasa hiikamee deebi'ee ammas hidhamutti yeroo ergawwan kana barreessu waggaa 2 akka inni hidhame beekna. Kanaaf iyyuu bara 62tti Qolaasaayis tilmaamni guddaa kan kennamuu fi Filiphisius bara 61 ergaan Filiphisius bara 61 akkuma kana ergaan Filimoon illee bara 62 tilmaamni guddaan kan kennamuuf baay'een isaanii bara 60 amma 62 gidduudha tilmaamaan kan kaa'amanii garuu ispeesifikaali yoo dubbanne bara 60 62 fi 61 isaaniif kennama. Bara 62 fi 61 isaaniif kennama. Kanaaf Efesoon illee tilmaamni guddaan kennamuu fi bara 62 jechuudha. Efesoon bara 62 barreeffame kan jedhu barattoonni macaafa qulqulluu itti olii galu. Kanaaf iyyuu tilmaamni keenya ni jalqabaa yookiin qabxiin keenya ni jalqabaa maanni ergawwan mana hidhaa jedhamanii beekaman yookaan prison epistles jedhaman kun bara tokko keessa barreeffamuu isaaniiti. Bara tokko keessa barreeffamuu isaaniiti. Inni kan biraan ergawwan kun arfan ergaa mana hidhaa jedhamuu isaaniiti. Inni kan biraan ergaa mana hidhaa yookiin immoo prison epistles jedhamuu isaaniiti. Phaawulos ergawwan kan biraa Qorontos warra kan biraa yoo laallee hidhaa keessa jiraachuu isaa nutti himu ergawwan kana arfan gaafa barreessu garuu hidhaa keessa akka jiru nutti himu. Efesoon hin ilaallellaa Filiphisius tokko 13 yoo dubbifattan Filiphisius tokko 13 yoo dubbifattan akkas jedha. Ani Kiristoosiif jedhee hidhamuun koo warra mana mootummaa warra Roomaa keessaa hundumaa namoota warra kaan hundumaa birattis beekameera jedha. Kanaaf iyyuu hidhamuusaa duwwaa mootuu hin ta'in hidhaanni keessa jiru mana hidhaa Roomaa ta'uusaa Filiphisius irratti hin argannaa jechuudha. Afaan Ingiliffaasaa yoo dubbifattanii iddoo kana keessatti Roomaa kan jedhu hin argattan. King James Version himaa garuu Palace wordii jedhu jira. Palace wordii jedhu kanarratti Praetorian kan jedhu yookiin immoo afaan Giriikii isaa Praetorian jedha. Praetorian kan jedhu courtroomidha yookiin immoo iddoo walitti qabama yeroo murtiin namatti kennamu namoonni itti sassaabamanidha. Akka yeroo sanaatti garuu iddoo hamma kana courtroomii jedhamee beekamu yookiin immoo namoonni murtiidhaaf itti sassaabaman kan qabdu Roomaa malee iddoo kan biraan hin jiru. Sababiin isaa Roomaan gizaatiidhaan guddoo waan taateef. Kanaaf iyyuu kutaan kun yookiin immoo lakkoofsi kun kan nutti agarsiisu Phaawulos yeroo Filiphisiusiin barreessu Roomaa jiraachuusaa fi ergaan Filiphisius ergaa mana hidhaa yookiin immoo prison epistle ta'uusaati. Qolaasaayis 4:3 yoo dubbifattan isin argattu. Qolaasaayis 4:3. Qolaasaayis 4:3 irratti nuyis dhoksaa Kiristoos isa ani amma waa'ee isaatiif hidhamee jiru hundumaaf himuudhaaf Waaqayyo karaa dubbichaa akka nuuf banuuf nuuf kadhadhaa jedha. Hidhaa keessa taa'ee akka nuyi dubbannuuf karaa dubbichaa Waaqayyo akka nuuf banuuf maal godhaa? Nuuf kadhadhaa. So kadhannaan namoota kanaa namoonni gara Phaawulos dhaqanii wangeela akka dhaga'an godheeraa laata jedhee yaada. Sababiin isaa kutaa sila dubbifanne irraati maal jedha? Namoonni maal gochaa turan jedha? Utuma inni hin gaafatin gara isaa dhufaa turan. Dhufanii gaafachaa turan. Inni immoo waa'ee Yesuus Kiristoos dhugaa isaanitti ba'aa ture jedha. Filimoon boqonnaa tokko lakkoofsa 10 irratti isin argattu ergawwan kun ergaa mana hidhaa akka isaan ta'an
ragaan keenya inni lammaffaan. Inni kan biraan ergaawwan sadan Efesoon, Qolaasaayisii fi Filimooniin ol duukaa yoo ilaalle lamaan isaanii harka Tikiqoosii fi Oneesimoosiin kan isaan ergaman. Sadan isaanii harka Tikiqoosii fi Oneesimoos yookiin immoo Phaawulosii wajjin warra hojjetan torban darbe ilaalaa turre. Gargaartota Phaawulos duukaa Efesoonitti hojjetan jennee ilaalaa turre. Akkuma kana Ximootiyoos Efesoonitti paasterii akka inni ture yookiin immoo soortuu akka inni ture Ximootiyoosiin ilaallee turre. Kanaafidha isa duraa Ximootiyoos boqonnaa tokko keessatti Phaawulos Efesoonitti sababii ani si dhiiseef jedhee dubbata. Ximootiyoosiif gaafa barreessu ergaa Ximootiyoos isa duraa jechuudha. Ergaawwan kuni Efesoonii, Qolaasaayisii fi Filimoon harka Tikiqoosii fi Oneesimoosiin ergamuu isaaniiti. Ragaan keenya kan biraan harka Tikiqoosii fi Oneesimoosiin ergamuu isaaniiti. Qolaasaayis kan ergame dogoggora waa'ee Kiristoos irratti ka'e qorachuuf ture. Ergaan Qolaasaayis kana kan fide immoo yookiin immoo waa'ee ergaa kanaa kan dhufee Phaawulositti dubbate waa'ee barsiisa sobaa Qolaasaayisitti ka'e dhufee kan Phaawulositti dubbate immoo Ephaafiraas obboleessa jedhamudha. Filiphisius boqonnaa tokko lakkoofsa 23 irratti. Ephaafiraas Qolaasaayis keessatti akka barsiiste otoo hin ta'in namoonni barsiisa Kiristoos irratti karaa biraa barsiisan jiru jedhee gaafa dubbatu Phaawulos ergaa Qolaasaayis barreessuun isa barbaachisa. Ergaa Qolaasaayis barreessuun isa barbaachisa. Isinii galaaraa akka itti dubbachaa jiru moo nan ariifadha? Yoo nan ariifatte naan jettanii qassadhee isinitti dubbachuu ni danda'a waan ta'eef. Kanaaf iyyuu Filiphisius 1:3 gaafa dubbiftanii Ephaafiraas obboleessi jedhamu dhufee barsiisa sobaa Qolaasaayisitti ka'uusaa Phaawulositti dubbatee ergaan kun immoo Qolaasaayisitti gaafa barreeffamu namoota kana lamaan Tikiqoosii fi Oneesimoosiin harka isaanii lamaaniin gara Efesoonitti akkasumas gara Qolaasaayisitti gara Filimoonitti akka inni ergamuuf arginaa jechuudha. Yeroo kana Efesoonii fi Filimoon lamaan isaanii ergaa Qolaasaayis duukaa ergamanii jechuudha. Fakkeenyaaf Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 21 dhannee dubbifne. Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 21. Efesoon 6:21 gara dhumaa irratti Phaawulos yeroo nagaadhaan akkas jedha. Amma ani attamitti akkan jiru maalittis akkan jiru isinis immoo akka beektanitti Tikiqoos obboleessi jaallatamaan hojii gooftaattis amanamaan waan hundumaa maal gochuuf jira? Isinittin hima. Eessaa kaa'ee dhaqaa jechuudha? Phaawulos biraa ka'ee dhaqaa jira jechuudha. Phaawulos biraa ka'ee dhaqaa jira. Qolaasaayisiin immoo boqonnaa 4 fudhattanii gaafa dubbiftanii 7-9tti akkuma kana Tikiqoos Phaawulos biraa ka'ee akka inni deemaa jiru argattu. Qolaasaayis 4:7 kaastanii Tikiqoos obboleessi jaallatamaan hojii keessattis hidhatee amanamaan waa'ee koo hundumaa isinitti himuuf jira. Nuyi hundumti keenya attamitti akka jirru isinitti mee garaa keessan akka jajjabeessuuf ani gara keessanitti isa ergeera. Oneesimoos obboleessi amanamaaniif jaallatamaan isin keessaa tokko inni ta'ee isaa wajjin hin dhufa. Isaan waan asitti ta'ee tokko tokkoon isinitti hin himu jedha. Waan asitti ta'ee tokko tokkoon isinitti hin himu jedha. Filimooniin yoo dubbifattan immoo jalqabuma isaa Filimooniin Phaawulos kan inni barreesseef waa'ee Oneesimoos Filimooniin hubachiisuuf jedheeti. Waa'ee Oneesimoos Filimooniin hubachiisuuf jedhee isan mana hidhaa keessa taa'ee abbaa ta'eef jedhee waa'ee Oneesimoos hubachiisuuf jedheeti. Oneesimoosiif Tikiqoos walitti hidhatanii ergawwan kana akka isaan fuudhanii deemaa turanii hin argannaa jechuudha. Ragaan keenya inni kan biraan yookiin immoo ragaan keenya inni arfaffaanii ergawwan kana hundumaa keessatti Ximootiyoos isa bira jiraachuu isaati. Ergawwan arfan kana keessatti Ximootiyoos isa bira jiraachuu isaati. Filiphisius boqonnaa 1 lakkoofsa 1 ergawwan kana jalqaba isaanii nagaadhaan jalqabuu isaa irratti yoo argitan Ximootiyoos wajjin akka barreesse nutti hima. Filiphisius boqonnaa 1 lakkoofsa 1 akkas jedha. Nuyi Phaawulosiif Ximootiyoos hojjettoonni Kiristoos Yesuus gara warra karaa Kiristoos Yesuus Waaqayyoof qulqullaa'anii mandara Filiphisius jiraatan hundumaa gara warra ilaaltotaa fi gargaartota waldaa kiristaanaatti kana caafuu keenyaadha. Eenyu bira jira jechuudha? Ximootiyoos bira jira. Akkan sila isinii kaasee darbe Xiroofiimoos namicha Giriikii sana dabalatee Ximootiyoosis dabalatee hojii ergamootaa 19 dubbiftan deemsa isaa gara Roomaatti jalqabuu isaatii kaasee Ximootiyoos
Phaawulos wajjin akka jiru argachuu dandeessu. Xiimotewos Phaawulos wajjin akka jiru. Innaa yeroo muraasa booddee Xiimotewos gara Efesoonitti deebi'ee akka inni ergame immoo argattu. Kanaaf iyyuu Xiimotewos ergaan kun gaafa barreeffamu Phaawulos bira jiraachuun isaa ragaa kan biraadha jechuudha. Yeroo inni Filiphisiisiif barreessu Xiimotewos isaa wajjin akka ture, Qolaasiyaas Filimooniin gaafa inni barreessu Xiimotewos Phaawulos wajjin jiraachuun isaa ragaa keenya isa arfaffaadha. Inni kan biraan barreeffamoota ergawwan kanaa yoo wal bira qabne ilaalle yookiin immoo ergawwan barreeffaman kanaa wal bira qabne yoo ilaalle Filiphisiiyus 1:13 akkuma sila dubbifanne yoo argitan, Efesoon 6:20 yoo dubbifattanii bilisummaan xiqqoon akka itti dhaga'amu argitu Phaawulosiin dubbachuudhaaf. Bilisummaan xiqqoon itti dhaga'amaa akka inni barreessu argitu. Kanaaf iyyuu Filiphisiiyus irratti akkasumas Efesoon irratti bilisummaan itti dhaga'amaa yookiin immoo lallabuudhaaf hidhaa keessa yoo jiraate illee bilisummaan itti dhaga'amaa lallabaa jira yoo ta'e Phaawulos eessa taa'ee lallabaa jira jechuudha. Manattii ishee dugda bitatee Roomaatii keessatti hidhamee jiru keessa taa'ee ergawwan kana barreessaa jira jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf iyyuu ergawwan kun harfan Efesooniin dabalatee ergawwan Roomaa irraa barreeffaman ta'uu isaatii fi ragawwan kana argachuu dandeenya jechuudha. Yoo xiqqaate ergawwan kana harfan keessaatii Filiphisiiyus 4:22 yoo dubbifanne Filiphisiiyus Roomaa irraa barreeffamuu isaatii fi ija jabina guddaa qabna. 4:22 irratti. 4:22 warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundinuu addumaan immoo jedha. Warri mana mootii warra Roomaa keessa jiran nagaa isiniif dhaamu jedha. Qeesaar jedha Ingiliffa isaatiin. Intinii yoo dubbifatan mana mootii warra Roomaa jechuun Qeesaaridha. Afaan Oromootti gaafa hiikamu mana mootii warra Roomaa jedhamee hiikamaa jechuudha. Qeesaar. Qeesaar biraa akka inni jiru mana mootii warra Roomaa yookiin Qeesaar mana isaa keessa warri jiran warri anaa wajjin jiran itti isaati. Kanaaf iyyuu gaafa inni ergaa kana barreessu warri isaa wajjin jiran mana mootii warra Roomaa keessa warri jiran nagaa isaadhaama akka isaan jiran. Kanaaf iyyuu iddoo Phaawulos taa'ee barreessaa jiru mana mootii warra Roomaa ergaa Filiphisiiyus akkuma achi taa'ee barreesse Efesooninis iddoo hidhamee jirutti akka barreessedha jechuudha. Ariifannee ilaaluudhaa fi inni kan biraan ergichi eenyuuf barreeffame isa jedhudha. Ergichi eenyuuf barreeffame? Ergichi eenyuuf barreeffame? Jalqaba isaa lakkoofsa tokko irratti akkuma dubbifne lakkoofsa tokko irratti gaafa dubbifne maal jedhaa? Ani Phaawulosii fedha Waaqayyootiin ergamaa Kiristoos Yesuus kanan ta'ee warra Kiristoos Yesuusitti amananii Waaqayyoof qulqullaa'anii mandara Efesoon jiraataniif kana caafuu kootii jedha. Haa ta'u malee Phaawulos kallattiidhaan mandara Efesoon jedhee barreessu malee mandara Efesoon duwwaadhaaf ergaan kun akka inni hin kennamin yookiin immoo akka inni hin barreeffamin barattoonni macaafa qulqulluu akkasumas abbootii waldaa kiristiyaanaa nutti himu akka inni hin barreeffamin. Efesoon duwwaadhaaf barreeffamuu dhiisuu isaatiif maaltu nu kakaasa? Maaltu akkasuma jechisiisa yoo jettan ergaa Efesoon keessatti namni dhuunfaan tokko adirees hin taane. Namni dhuunfaan tokko adirees hin taane. Fakkeenyaaf isa duraa Qorontosiin gaafa barreessu yoo argattan waa'ee waldaa Qorontos dheekkamee cubbuu isaan hojjechaa jiraniif ija jabina isaan cubbuu keessatti qabaniif isaan dheekkamee namni isaan gidduu jiru haadha manaa isaa akka haadha buddeenitti kan wajjin jiraatu akka isaan gidduu jiru dheekkamee Phaawulosii dheekkamsa guddaadhaan barreessa Qorontos isa duraa yeroo barreessu. Adirees godha nama Qorontosiin jiru kallattiidhaan isaaf akka barreeffamee ergicha akka isaaf barreeffamee dubbachaa adirees godha. Filimooniin illee ergawwan kan biraa warra paastoraal epistilii ta'an yookiin immoo ergawwan soortuu jedhaman illee gaafa barreessu Phaawulosii waa'ee nama sanaa sirriitti deddeebi'ee dubbachaadha. Yookiin immoo nama dhuunfaa tokko jireenya nama dhuunfaa tokko irra deddeebi'ee dubbachaadha. Kan inni barreessu. Garuu ergaa Efesoon keessatti wanta akkasiin argattan. Jechuun qulqulloota hundumaa waan hammate wayiidha ergaan Efesoon gaafa dubbiftan. Akka ijoollee jaallatamootti faanuun jedha. Fakkeenya Waaqayyoo fudhadhaa jedha. Waa'ee waldaa kiristiyaanaa nutti dubbata. Waa'ee misirroo ta'uu ishee waldaa kiristiyaanaa nutti dubbata. Kanaaf jireenyi nama dhuunfaa keessatti adirees ta'een argattan. Inni kan biraan immoo Efesoonumti mataan ishee. Mandarumti Efesoon mataan ishee lammaffaa deebitee ergaa kana keessatti galumsa irratti irraan kan hafe waa'een ishee kan dubbatamne argattu. Waa'een Efesoon waa'een ishee kan dubbatamne argattu. Kanaaf iyyuu ergaan kun qulqulloota Efesoon
bira jiran duwwaadhaaf barreeffame isa jedhuudhaa fi qulqulloota Efesoon jiranii fudhattoota jalqabaa yoo ta'an illee ergaan kun waldoota kiristiyaanaa Eesiyaa xiqqoo keessa jiran guutummaatti naanna'ee akka inni dubbifame. Addumaan immoo barattoonni macaafa qulqulluu ragaa ka'anii iddoo duwwaa ergaa kana dursee jiru irratti waldoonni kiristiyaanaa hundumtuu maqaa isaanii barreessuudhaan akka isaan dubbifachaa turan lafa nuu kaa'u. Maqaa isaanii irratti barreessaa akka isaan dubbifachaa turan lafa nuu kaa'u. Kanaaf dhaggeeffattoonni jalqabaa Efesoon yoo ta'anii ergichi garuu waldoota kiristiyaanaa Eesiyaa xiqqoo keessa jiran akkasumas qulqulloota hundumaaf akka barreeffame argan. Qulqulloota hundumaaf akka barreeffame. Akkuma nuyi gaafan isiniin jedhu asitti akkas na hubattan kanan barbaadu akka nuyi amma dubbifannee sagalee Waaqayyoo anaaf barreeffame jennee fudhannu duwwaatti tun taane gaafuma barreeffamu ergamuudhaaf kan inni yaadame waldoota Eesiyaa keessa jiraniif akka ta'e jechuudha. Kallattiidhaan ergamuudhaaf kan inni yaadame barreeffame waldoota Eesiyaa keessa jiraniif akka ta'e. Kanaaf iyyuu waldoota Eesiyaa keessa jiran naanna'ee ergaan kun akka inni barreeffamaa ture argannaa jechuudha. Qabxiin keenya inni kan biraan nuyi ilaallu ergaa Efesoon gaafa jalqabnu wantoota nuyi irratti xiyyeeffachuu qabnu. Keessumaayyuu fakkeenyaaf maal jedheen isinii kaa'uu barbaada? Afaan Oromoo keessatti gaafa barannu maaltu jira? Keeyyati bal'aan tokko barreeffamee raawwatee keeyyati bal'aan tokko gaafa barreeffamu maal ta'a? Yookiin jeeneraal irraa gara eessaatti deema? Gara ispeesifikiitti deema mitire? Yookiin jechuu barbaade wayii dubbateetu namni paraagiraafii tokko afaan Oromoodhaan gaafa barreessinu waan jechuu barbaanne wayii tokko dubbannee ergaa dabarfachuu barbaanne wayii dubbannee ergasiin booddee ergaa dubbanne sana immoo gara ibsuutti deebina. Yookiin immoo ergaa keenya sanaa ijoo isa jala jiran tuqaawwan isa jala jiran dubbanneetu dhumarratti immoo jeeneraalii isaa yookiin immoo walitti qabaasaa lafa keenya. Kanaaf iyyuu ergaa tokko xalayaa tokko gaafa barreessinu ijoon yookiin immoo furtuun ergaa xalayaa nuyi barreessine sanaa lafa inni itti argamu jechuudha. Kanaaf iyyuu har'a itti fufnee kan nuyi ilaallu ijoowwan macaaficha keessa jiran. Macaaficha keessa qabxii nuyi irratti xiyyeeffachuu qabna. Fakkeenyaaf gaafa Efesoon inni ilaallu Efesoon boqonnaa tokko jennee kaanee lakkoofsuma 3 duwwaa dubbifannee Waaqayyoof abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos isa karaa Kiristoos eebba fuuraa hundumaan waan waaqarraatiinis nu eebbiseef galanni haa ta'u jennee achuma duwwaa irratti akka nuyi hin dhaabbanne nu godha jechuudha kan dabaasu. Eebba keenyatti gammaduun gaariidha. Kiristoos nu eebbisuun isaa dhugaadha. Itti gammaduu qabnaa. Fudhachuu qabnaa. Garuu immoo meesajjii guddaa ergichi qabu adda baasnee ilaaluun nurra jiraata jechuudha. Adda baasnee ilaaluun nurra jiraata. Kanaaf iyyuu kutaa boqonnaadhaanii jeeneraal meesajjii boqonnicha keessa jiru walitti fiffinnee isinitti himuun barbaada. Boqonnaa tokko guutummaa isaa jechuudha. Boqonnaan tokko ergaa Phaawulos gara warra Efesoonitti ergee jedhee nagaa jedhee jalqabaa. Karaa Kiristoos eebba fuuraa argachuu jedha. Lakkoofsa 3 kaasee karaa Kiristoos eebba fuuraa argachuu jedha. Lakkoofsa 15 kaasee karaa Kiristoos gooftummaa Waaqayyoo beekuu jedha. Lakkoofsa 23 jiran keessatti boqonnaa tokko lakkoofsa 10 irra ergaan jiru ergaawwan boqonnaa tokko keessa jiran guutummaa walitti nuu qaba. Ergaan Efesoon versiiwwan 155 qaba. Versiiwwan 155 yookiin immoo lakkoofsota 155 qaba. Woordii 2422 qaba. Yookiin immoo jecha 2422 barreeffame. Akkuma kana immoo versii lakkoofsa ergatti qoqqoodamee versii 155 barreeffame. Versiiwwan kana keessaatii boqonnaa tokko keessatti versii 23 keessatti Phaawulos waan inni nutti dubbachuu barbaade lakkoofsa 10 irratti akkas jedha. Waa'ee eebbifamuu keenya, waa'ee yaadaan qabamuu keenya, waa'ee filatamuu keenya dubbatee gadi siqee lakkoofsa 15 kaasee Waaqayyoon akka beeknuuf iji qalbii keenya akka banamuuf yeroo nutti himu kun hundumtuu maaliif hojjetu jennaan lakkoofsi 10 akkas jedha. Barri murame yeroo guututti jedha. Ameen. Barri murame yeroo guututti. Sirriitti akka dhaggeeffatanii barbaada.
Waaqayyo predestination yookiin immoo barsiisa yaadaan qabamuu gaafa nu barsiisu maaliif nu barsiisa? Harka Kiristoos jalatti walitti nu qabuuf. Waaqayyo waa'ee filatamuu keenyaa gaafa nu barsiisu maaliif nu barsiisa? Akka Kiristoos jalatti walitti nu qabuuf. Yookiin immoo nuyi warra harka Kiristoos jalatti walitti qabamne akka taane nutti himuuf. Akkasumas harka isaa jalatti warra konsaammeet fiixaan ba'uuf jirru akka taane nutti himuuf. Kanaaf iyyuu waa'ee yaadaan qabamuu, waa'ee filatamuu olumaa galatti warri hamoonnis, warri Kiristoosiin hin beeknes, warri fayyisaa ta'uu isaa amananii fudhannes hundumti isaanii biyyi lafaa guutummaanii warra yaadaan qabaman dabalatee gara dhumaatti Kiristoos jalatti akka isheen taqallalamtu. Firdiillee yoo deeman eenyutu gara firdiitti deemsisa? Kiristoos. Iyyasuus Kiristoos gooftaadha jedhanii utuu dhugaan bahinee san deeman. Gara firdiin deeman. Filiphisiis immoo waa'ee kanaa nutti hima boqonnaan lama. Iyyasuus Kiristoos gooftaadha jedhanii warri hin amanillee Iyyasuus Kiristoos gooftaadha jedhanii arrabni hundinuu jira waan ta'eef sagalee Waaqayyoo. Arrabni meeqa? Arrabni hundinuu. Every tongue. Har'a warri Kiristoosin arrabsanis, har'a warri waldaa kiristiyaanaa arrabsanis, har'a warri qulqulloota arrabsanis arrabni hundinuu. Waa'ee Kiristoosiif wantoota baay'ee gaafa fudhannus nuyi warri filatamnes warri kan biraanis every tongue Iyyasuus Kiristoos gooftaa akka ta'e nuyi warri har'a beeksifne Waaqayyoof galannaa ta'u baga gamman. Utuu guyyaan humnaan beeksisa hin dhufin beeksisne jechuudha. Saannuwatti yookiin immoo guyyaan utuu hin jaallatin beeksisa wayiitu hin dhufin Iyyasuus Kiristoos gooftaadha jennee. Maaltu akkas nu jechisiise? Waamicha Waaqayyo karaa Kiristoos nuuf godhe. Kanaaf iyyuu arrabni hundinuu Yesuus Kiristoos gooftaa akka ta'e akka himuuf jiran barri murame yeroo guututti nuun jedha Efesoon. Waaqayyo akka ittiin fayyisuuf akeeketti wanta bantii Waaqaa keessaa wanta lafarra jiru wanta hundumaas maaliin godha? Harka Kiristoos jalatti maaliin godha? Walitti hin qaba. Harka Kiristoos jalatti walitti hin qaba. Harka Kiristoos jalatti walitti qabuun kuni dhuma biyya lafaati jechuudha. Maaliif ennaan harka qulqulloonni iddoo adda addaa jirra harka Kiristoos jala jirra garuu maal taane jirra? Faffacaanee jirra. Kanaafidha Yohaannis boqonnaan 11 akkana nuun jedha. Yohaannis boqonnaan 11 lakkoofsa 35. Sorry. Yona yaadachiistan gaariitti fakkaata. Maal jedhaa waa'ee du'uu Kiristoosii dubbatee ka'eetu hangafa lubootaa yeroo sanatti bara sanatti hangafa lubootaa ture akkana jedha raajii raajatuun beekin maal jedhaa Iyyasuus Kiristoosii yookiin immoo Masiihichi ijoollee Waaqayyoo ta'anii warra iddoo adda addaatti faffaca'an hundumaa walitti qabuudhaaf jedha. Warra iddoo adda addaatti faffaca'an hundumaa walitti qabuudhaaf du'uuf akka jiru raajii jedha. Ijoollee Waaqayyooti garuu eessatti faffaca'anii jiru? Iddoo adda addaatti. Kanaaf iyyuu Kiristoosii du'i isaa qulqulloota walitti qabuudhaaf akka ta'e, qulqulloota walitti qabuudhaaf akka ta'e. Yohaannis nutti himaa Efesoon boqonnaan 1:10 immoo Efesoon boqonnaan 1:10 immoo ergaa kana hundumaa waa'ee eebba fuuraa hundumaa kan dubbatu Phaawulos walitti qabamuu keenya dubbachuudhaaf. 11:52 yaa naa dubbisaa. Saba sana duwwaadhaaf utuu hin ta'in ijoollee Waaqayyoo warra biyya adda addaatti bittimmaan tokkummaatti walitti qabuudhaaf maal ta'uuf ture? Du'uuf ture. Kanaaf iyyuu waa'ee du'uu Kiristoos irratti kan isaan asitti dubbachaa jiran Qayyaafaan hangafi lubaa raajii kana tun beekin dubbataa jechuudha. Kanaaf iyyuu ergaan Efesoon boqonnaan 1 meesajjiin isaanii guddaan walitti qabamuu qulqullootaati. Consummation yaadaan qabamanii warri turan akka filataman Kiristoos keessatti warri filataman isa akka beekan Phaawulos waa'ee isaaniitiif akka kadhachaa jiru boqonnaa 1:15 gassitanii yeroo ilaaltan waa'ee isaaniitiif akka kadhachaa jiru akka isaan walitti qabamuuf jiran ergichi ijoon isaanii guddaan walitti qabamuu ijoollee Waaqayyoo yookiin immoo harka Kiristoos jalatti walitti qabamuu isaaniiti. Boqonnaa lama lakkoofsa 1:10
kan jiru immoo boqonnaa lama lakkoofsa tokko amma kudhanitti kan jiru immoo meesajii guddaa tokko nutti dubbata. Waa'ee karaa hafuuraa du'a keessaa gara jireenyaatti darbuu dubbateera ta'e Phaawulos kun hundumtuu ayyaana Waaqayyootiin akka ta'e nutti hima. Kun hundumtuu ayyaana Waaqayyootiin ta'uunsaa immoo nuyi hojii Kiristoos kanaan dura itti yaadee qopheesse hojii gaarii keessa akka deddeebinuuf akka ta'e nutti hima. Kanaaf iyyuu boqonnaan lama lakkoofsa tokko amma kudhanitti kan jiru keessatti immoo ijoo dubbii guddaa nuyi argannu lakkoofsa 8 amma kudhanitti kan jirudha. Lakkoofsa 8 amma kudhanitti. Lakkoofsa 8 amma kudhanitti. Jeneraal wordii yookiin immoo jeneraal meesajjiin keenya lakkoofsa 8 amma kudhanitti kan jirudha. Maal jedhaa? Kana booddee Yesuus isin ayyaana Waaqayyootiin karaa amantii fayyifamtan. Inni immoo kennaa Waaqayyooti malee gochaa ofii keessanii miti. Hojiidhaanis miti. Namni tokko illee akka ittiin of hin jeenyetti lakkoofsa 10 nuyi hojii harka isaatiiti. Hojii gaarii isa Waaqayyo duraan dursee qopheesse keessaa akka deddeebinuuf karaa Kiristoos Yesuus uumame. Karaa Kiristoos Yesuus uumame. Kanaaf iyyuu boqonnaan lama lakkoofsi tokko amma kudhanitti Phaawulos hafuuraan du'oo ta'uu keenya dubbatee raawwatee warra isa barbaaduu hin dandeenye ta'uu keenya dubbatee raawwatee baay'ina ayyaana Waaqayyoo dubbatee raawwatee lakkoofsa 7 yoo dubbiftan addumaan waa'ee arjummaa ayyaana Waaqayyoo dubbatee raawwatee karaa hafuuraa du'a keessaa gara jireenyaatti darbuudhaaf immoo meesajjiin keenya inni guddaan ayyaana Waaqayyootiin akka ta'e dubbatee raawwatee kun immoo gocha ofii keenya akka hin ta'in namni tokko illee ittiin of jechuu akka hin dandeenye nutti himee raawwatee kun hundumtuu ayyaanni Waaqayyoo kan inni kana godheef immoo maaliif ennaan lakkoofsa 10 irratti hojii gaarii isa Yesuus Kiristoos kanaan dura qopheesse keessaa akka deddeebinuuf jedha. Kanaaf iyyuu boqonnaan lama lakkoofsa 1 amma 10 gidduutti jeneraal meesajii yookiin immoo ergaa guddaa nuyi argannu lakkoofsa 8 amma 10tti isa jirudha jechuudha. Maaliifin kana kaasaa jira? Gaafa lakkoofsa 1 kaanee jalqabnu sirriitti irratti xiyyeeffattanii akkasin ilaaltaniif. Ittuma fufnee yoo ilaalle boqonnaa lama lakkoofsa 11ti. Boqonnaa lama lakkoofsa 11ti amma boqonnaa 3 lakkoofsa 21tti. Lakkoofsa 11 irratti mata dureen isaa maal jedha? Karaa Yesuus Kiristoos tokko ta'u. Waa'ee maalii dubbata? Waa'ee tokko ta'u. Itti fuftanii yoo dubbiftan boqonnaa 3 irratti hidhattanii dhoksaa Waaqayyoo warra saba isaan ta'initti mul'isuusaa. Tokko ta'uun sun eenyuun of keessatti qabata? Saba Waaqayyoo warra hin ta'inis yookiin Gentiles Oromoota warra jennus akka of keessatti qabatu. Kanaaf iyyuu boqonnaa lama lakkoofsa 11ti amma boqonnaa 3 lakkoofsa 21 iddoo lamatti qooduu hin dandeenyu meesajjii isaa jechuudha. Meesajjiin isaa walitti qabatee jira. Ergaa guddaan achi keessa jiru luqqisiin furtuu ta'e achi keessa jiru maal akka ta'e ilaalla. Kanaaf Phaawulos kutaawwan kana keessatti boqonnaa lama lakkoofsa 11ti amma 3:21 keessatti waa'ee tokko ta'uudhaan Kiristoos dubbata. Waaqayyo saba isaa hundumaa keessaa afaan hundumaa keessaa akkasumas nama hundumaa keessaa waldaa kiristiyaanaa gara dhagna tokkootti akka fide nuuf ibsa. Gara dhagna tokkootti akka fide nuuf ibsa. Kunis dhoksaa jaalala Waaqayyoo akka ta'e nutti hima. Dhoksaa akka jaalala Waaqayyoo akka ta'e nutti hima. Ijoo guddaan kutaa kanaa boqonnaa 3 lakkoofsa 3 irratti arganna akkana jedha. Akkuma ani duraas keessatti gabaabsee isiniif caafee Waaqayyo dhoksaa isaa mul'ata keessatti anatti argisiiseera. Kanaaf iyyuu boqonnaa lamatti achi deebitanii tokko ta'uun sun tokko ta'uu edee mata duree isaa sanni jalqabu sana maa inni tokko ta'uun sun yoo jettan eessa geessu dhuftanii jechuudha. Dhoksaa Waaqayyoo. Dhoksaa Waaqayyoo moo maaliidha? Tokko ta'uudha. Tokko ta'uu sana babal'ate jechuudha. Dhoksaa Waaqayyoo mata duree guddaa gaafa ta'u dhoksaa Waaqayyoo sun maa inni jettanii yoo babal'istan immoo dhoksaa Waaqayyoo jeneraal meesajii gaafa ta'u yoo babal'istan maan tokko ta'uu Oromootaa fi warra saba Israa'el keessaa amananii waldaan kiristiyaanaa dhagna tokko ta'uu ishee. Akkasumas yuunitiin amantootaa warrumti amananii waldaa keessa jiran immoo tokkummaa hafuuraa qabaachuu akka isaan qaban. Yuunitiin hafuuraa spiritual yuunitiin nu gidduu jiraachuu akka qabu nutti hima. Boqonnaa 3 boqonnaa 2 lakkoofsa 11 amma 3:21tti waa'ee dhoksaa Waaqayyoo ta'uu isaati jechuudha Phaawulos kan inni nutti dubbatu. Akkuma duraas keessatti gabaabsee isiniif caafee Waaqayyo dhoksaa isaa
mul'ata keessatti anatti agarsiiseera jedhee waa'ee dhoksaa waaqayyoo. Dhoksaa waaqayyoo immoo saba waaqayyoo warra hin ta'in keessaas Yihuudoota keessaas warri amanan Kiristoositti dhagna tokko ta'uu isaanii. Dhagna tokko erga ta'an immoo spiritual unity qabaachuu akka isaan qaban. Spiritual unity qabaachuu akka isaan qaban nutti himaa jechuudha. Inni itti aanu boqonnaa afuridha. Boqonnaa afur lakkoofsa tokko amma 16tti. Boqonnaa afur lakkoofsa tokko amma 16tti immoo mana keessattis deebi'aa jira Phaawulos. Waldaa kiristiyaanaa mana keessattis deebi'ee waa'ee maalii haasa'a? Waa'ee tokkummaa dhagnaa karaa hafuuraa jiru kennaa hafuuraa dabalatee dhagna waldaa kiristiyaanaa ijaaruu keessatti kennaa hafuuraa dabalatee waa'ee tokkummaa dhagnaa waldaa kiristiyaanaa keessa jiru nutti himu. Spiritual unity hafuuraan tokko ta'u waa'ee kennaa hafuuraa waldaa kiristiyaanaaf kennamuusaa haa ta'u malee waa'ee kennaan hafuuraa waldaa kiristiyaanaaf kennamuusaa gaafa dubbatu Phaawulos kaayyoo tokko irratti hundaa'etu kan inni dubbatu. Lakkoofsa 12 irratti arganna. Boqonnaa afur lakkoofsa 12. Boqonnaa afur lakkoofsa 12. Inni warra waaqayyoof qulqullaa'an hojii isatti ergaman sanaaf qopheessuudhaaf waldaa isa dhagna Kiristoosii sanas cimsuudhaaf kana godhe. Maal fa'aa godhe? Kennaa garaagaraa kenne. Kennaa garaagaraa kenne. Boqonnaa afur lakkoofsa 4 ol deebitanii dubbifattan gooftaan tokko, amantiin tokko, cuuphaan tokko, hidhaa nagaatiin tokkummaa hafuuraa of hirkattee eeggadhaa waamichi isinitti waamamtan tokko. Waa'ee tokko ta'uu isaanii tokko jedhee dubbatee raawwatee kaayyoon waaqayyo kana godheef meesajjiin keenya inni guddaan maal inni jennaan waldaa isa dhagna Kiristoos ta'e cimsuudhaaf. Namoonni akka mataa isaaniitti kennaa hafuuraa mana isaaniitti fudhatanii akka isaan galan utuu hin taane akka mataa isaaniitti godoo isaaniitti fudhatanii akka isaan galaniif utuu hin taane akka mataa isaaniitti akka isaan ittiin of jajaniif utuu hin taane waaqayyo kennaa hafuuraa waldaa kiristiyaanaaf kennuusaa maaliif jennaan waldaa isa dhagna Kiristoos ta'e sana cimsuudhaaf. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Na dhaggeeffachaa jirtumni? Akka hirribni hin qabne. So hojii Efesoon boqonnaa afur lakkoofsa tokko amma 16 gidduutti meesajjii guddaa nuyi qabnu waldaa kiristiyaanaa dhagna Kiristoos taate gara isaatti guddisuudhaaf waaqayyo kana gochuusaa argannaa jechuudha. Boqonnaa afur lakkoofsa 12 irra jira jechuudha. Tiksiin keenya baay'ee furtuu ta'e. Boqonnaa afur lakkoofsa 17 kaastanii boqonnaa afur lakkoofsa 17 kaastanii amma boqonnaa 5 lakkoofsa 20tti waan ani utuu isinitti hin himin darbuun barbaanne tokko ergaan Efesoon boqonnaan tokko amma boqonnaan 3 beezik doktariinidha kan inni nu barsiisu yookiin immoo barsiisa hundee waldaa kiristiyaanaa kan isheen irraatii jallachuu hin qabne kan isheen irraa kaachuu hin qabne yeroo hundumaa yaadachuu kan isheen qabdu waan waldaan kiristiyaanaa irratti ijaaramtu beezik doktariinii nu barsiisa boqonnaan tokko amma 3tti boqonnaa afurii kaasee garuu keessumaa lakkoofsa 17 kaatanii gaafa dubbiftanii piraktikaal tiichingiitti dhufa yookiin immoo dhugaa baranne kana keessa akkamitti deddeebi'uu akka qabnu nu barsiisa. Boqonnaan afur lakkoofsi 17 mata duree masaa dubbiftan akkas jedha jireenya haaraa karaa Kiristoos argamu jiraachuu jedha. Jireenya haaraa akka isaan qaban boqonnaa tokko keessatti predestination yaadaan qabamuudhaan filatamuudhaan hafuuraan doo warri turan ayyaana waaqayyootiin lammaffaa dhalachuutiin hojii isaaniitiin utuu hin ta'in arjummaa ayyaana waaqayyootiin lammaffaa dhalachuutiin gara jireenyaatti akka isaan dhufan fayyinni maal akka ta'e erga barsiiseen booddee kana hundumaa kan isin argattaniif garuu jireenya haaraa keessa jiraachuudhaaf jedhe jalqaba. Kanaaf iyyuu boqonnaan afur lakkoofsi 17 amma boqonnaan 5 lakkoofsa 20tti wal qabatee jira. Boqonnaa 5 itti fuftanii yoo argitan itti fuufee maal jedha? Ifa keessa jiraachuu. Zen boqonnaa 5 lakkoofsa 1 irratti addumaan dhufee akkas jedha amma gaa ijoollee jaallatamoo taataniitu. Warri kana hundumaa argattan amma ijoollee jaallatamoo taataniitu. Akka ijoollee jaallatamootti fakkeenya waaqayyoo fudhadhaa jedha. Aqiimiin ittiin waaqayyoof jiraattan ayyaanni waaqayyoo isinii kennameera. Lammaffaa dhalattaniittu. Eebba fuuraasa waaqarraatiin eebbifamtaniittu. Spiritual blessing hundumaa qabdu. Waaqayyo akka aangoo isaatti isin keessatti hojjeta. Waaqayyoon beekuudhaaf iji qalbii keessanii banameera. Kun hundumtuu erga isinii ta'eeti akkamitti jiraadhaa?
akka ijoollee jaallatamooti jiraadha. Amma lakkoofsa 20tti tuuftanii dubbiftanii amma lakkoofsa 20tti waa'ee jireenya haaraa karaa Kiristoos argamu jiraachuu nutti hima. Boqonnaa 4 lakkoofsa 20 akkas jedha. Boqonnaa 4 lakkoofsa 20 isin garuu Kiristoosin akkasitti hin barre. Kanaaf meesajjiin keenya inni guddaan boqonnaa 4 lakkoofsa 20 irra jira. Akka Kiristoosin bartanitti jiraadhaa. Waa'ee jara tokko of gadhiisitti jiraachuu of kennuu isaanii waan nama xureessu hundumaa hojjechuu isaanii hingaa akka isaan hin jenne dubbatee raawwatee isin yeroo hafuuraan du'oota turtan kana keessa turtan amma garuu maal gootaniitu Kiristoosin akkasitti hin barre. Meesajjiin keenya inni guddaan Kiristoosin akkamitti barreedha. Kutaawwan kana keessatti Kiristoosin akkamitti barreedha. Kiristoos isa fayyina al tokko nu fayyisee gannu dhiisu barree. Moo Kiristoos isa abboomamnuuf barre. Kiristoos isa jaalalaan itti dhabnu barree. Moo Kiristoos isa filannoo keenyaan itti dhiyaannu barre. Kiristoosin akkasitti hin barre. Boqonnaa 4 lakkoofsa 20 irra jira xiqsiinuu irratti xiyyeeffannee ilaaluu qabna. Hundumti isaanii xiyyeeffannoo kan barbaadan yoo ta'e illee meesajjiin keenya lafanni irratti dhaqee ol ga'u jechuudha. Meesajjiin keenya lafanni dhaqee irratti ol ga'u. Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 20 irra jira. Inni taanu boqonnaa 5 lakkoofsa 21 amma boqonnaa 6 lakkoofsa 9tti. Boqonnaa 5 na duukaa hirtuu macaafa keessan baafattanii yaada. Boqonnaa 5 lakkoofsa 21 amma boqonnaa 6 lakkoofsa 9tti. Boqonnaa 5 lakkoofsa 21 gaafuma ka'u Kiristoosin safeeffachuudhaan waliif abboomamaa. Amma immoo walii keenya gidduutti jireenya nuyi qabnutti deebisa. Walii keenya gidduutti jireenya nuyi qabnutti. Walii keenya gidduutti jireenya nuyi qabnuuf immoo abbaa manaa fi haadha manaa irraa jalqaba. Waa'ee abbaa manaa fi haadha manaa gaafa dubbatu immoo anaaloojii yookiin immoo fakkeenya Kiristoosiif waldaa kiristiyaanaa wajjin wal bira qabee barsiisa. Fakkeenya Kiristoosiif waldaa kiristiyaanaa wajjin wal bira qabee barsiisa. Sababiin isaa gaa'illi inni Waaqayyo biratti abboomamuudhaan keessa jiraatamu fakkeenya gaa'ila isa samiitii ta'ee samii nuu jiru ta'ee yoo gadi bu'e waan malee hin danda'amu waan ta'eef. Kanaaf iyyuu abboomamuu waa'ee abboomamuu dubbata. Boqonnaa 6 amma lakkoofsa 9tti yoo dubbiftan lakkoofsa 21 kaasee haati manaa fi abbaan manaa akkamitti akka walii wajjin jiraatan gorsuusaa jedha. Ittuma sittanii yoo dubbiftan ijoollee fi warri walii isaaniif gochuun kan ta'u. Amma immoo eessatti darbaa ijoolleef warri. Itti fufee lakkoofsa 5 kaasee hojjetoonnii fi warri hojjechiifatan akka itti walii wajjin jiraatan. Waldaa kiristiyaanaaf Kiristoos, ijoolleef warra isaanii, hojjetootaaf warra isa hojjechiifatan. Addumaan lakkoofsa 6 yoo dubbifattan akka isa nama gammachiisuudhaaf ija laallatanii hojjetaniitu tun ta'in akka hojjettoota Kiristoositti garaa guutuudhaan jaalala Waaqayyoo raawwadhaa. Jarri kun garuu eenyuuf hojjechaa jiru? Warra isaan hojjechiifataniif hojjechaa jiru. Macaafni garuu maal nuun jedha? Akka waan Kiristoosiif hojjetaniitti garaa guutuudhaan jaalala Waaqayyoo raawwadhaa. Kiiversiin iddoo kanaa qabnu Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 21 irratti jirudha. Walumaa galatti kutaan kun waa'ee maalii dubbachuu barbaade jennaan walii keessaniif abboomamaa. Walii keessaniif abboomamaa. Kiristoosin safeeffachuudhaan waliif abboomamaa jedhee jalqaba. Kiristoosin safeeffachuudhaan waliif abboomamaa. Kanaaf amma boqonnaa 6 lakkoofsa 9tti yoo dubbifanne wanti nuyi keessaa bahuu hin dandeenye waa'ee waliif abboomamuuti. Boqonnaa 5 lakkoofsa 21 kaanee amma 6 9tti yoo dubbifne waa'ee waliif abboomamuu jalaatii bahuu akka nuyi hin dandeenye kan inni nutti dubbatu. Kutaan keenya inni xumuraa boqonnaan 6 lakkoofsa 10 amma 24tti Phaawulos waa'ee lola amantii nu barsiisa. Waa'ee lola amantii nu barsiisa. Mata dureen lola amantii jedhu mata duree kiristaanonni dhaga'uun jaallanidha bara seenaa. Mata duree kiristaanonni dhaga'uun jaallanne yoo jiraate si'ana anumaan dabalatee wanti nuyi dhaga'uun jaallanne yoo jiraate maan waa'ee lola amantiiti. Karaa lola qabu nutti hin tolu bakka. Waaqayyo akka harkatti fidee taa'atu afaan nu kaa'ee nutti tola. Jireenyi kiristaanummaa
chaalenjii akka hin qabnetti yaadu. Waaqayyoo gaafa nu waamu jireenyuma wal qixxaataa wayii tokko biyya lafaa keessatti nutti tole wanti tokko yoo tu nun tuqin akka nuyi jiraannuuf waan nu waame nutti fakkaata. Na yeroo ta'e iddoo isaa isinitti himuu nan barbaachisu. Lola amantii mata duree jedhu kanaa kutaa kanaaf fuudhee dubbachuutti kennaan waldaan numti sila ililchee ajaa'iba bakka guutamsa fuuraa jira jennee bakka waaqeffachaa jirru uruu dhiibee taa'utti ka'e. Maaliin balleessa jechaa akkuma isaatti fixeen deeme jechuudha. Kanaaf lola amantiin jaallannu. Ifin isa Kiristoosiif gadi baanee waa dubbachuun ofii keenya lolamnee nutti hin tolu. Dhabuun wantoonni baay'een nu danquun karaa cubbuu addaamii wantoota biyya lafaa keessa jiran dhukkubni wantoonni akkas akkasii nu qabachuun wantoonni nuyi dhagahuun jaallanne waan baay'ee jira. Kanaaf Phaawulosii hidhadhaa nuun jedha. Macaaficha akka inni tolitti qabu isin dinqa bakka. Waan karaa Kiristoos nuu kenname hundumaa meesajjii hundumaa nutti himee eebba hundumaa nutti himee ayyaana waaqayyootiin waan arganne hundumaa nutti himee raawwatee dhumarra ga'ee hidhadhaa nuun jedha. Boqonnaa 6 lakkoofsa 10-24tti. Boqonnaa 6 lakkoofsa 10-24tti duula fuuraaf qophaa'uudha. Ameen. Waaqayyo nu gargaaru. Duula fuuraaf maal ta'u? Lakkoofsa 10 irra jira ergaa kana kutaa kana keessa ija dubbiin jiru. Kanaa achi gooftaatti humna isaa aangoo qabeessattis jabaadhaa. Macaafi jabaadhaa nuun jedhee naan jabaadhaa inni dubbifnaa jechuudha. Ayyaanni Waaqayyoo nu jabeessaa hin beennaa. Garuu immoo macaafi jabaadhaa nuun jedhee naan maa inni dubbifna. Wallaansoo qabaa jedhee naan maa inni dubbifna. Wallaansoo qabaa dhamaa jedhee naan maa inni dubbifna. Dhamaa. Akkamitti dhamaa jechuun dandeenyu jechuudha. Dhamaa nuun jedhee bakka. Wallaansoo qabaa jedhee naan wallaansoo qabaa nuun jedhe. Jabaadhaa nuun jedhee naan jabaadhaa nuun jedhe. Nama rafaa jiru tokko nama sagalee waaqayyoo irraa fagaatee nama dubbii waaqayyootti dhufu nama bakka wanta biyya lafaa duukaa lapheessa hatamee jiru tokkoon ati ayyaana waaqayyootiin fayyite jennee duwwaa biraa deebi'uun gahaa miti. Sirriidha ayyaana waaqayyootiin fayyuusaa garuu maa jechuu qabna dabalee jabaadhu. Nama sin bukkee jiruun akkas jedhaa. Egaa jiraanii Kiristoositti humna isaa aangoo qabeessattis jabaadhu. Eewutti Kiristoositti ishii humna isaa aangoo qabeessattis jabaadhu. Kanaaf Phaawulos የተመረጣችሁ ናቸው warra filatamtanidha. Warra Waaqayyo uumamuu biyya lafaa fuuldura yaadaan isin qabeedha. Yaadaan qabamuu keessan duwwaan mootuu hin ta'in hafuuraan du'oota taataniitu isin jirtanii Waaqayyo isin fo'ate. Lammaffaa isin dhalachiise. Kun immoo hojii keessan irraa miti. Akka ayyaana Waaqayyoo isa isinii kennameetti baay'ina arjummaa isaa irraati nuun jedhee raawwate. Boqonnaa fuuldura ga'ee amma jireenya haaraa qabdu. Jireenya haaraa sana jiraadhaa nuun jedhee boqonnaa sana irratti immoo dhufee akka ijoollee jaallatamootti amma ijoollee jaallatamoodha. Ormoota miti. Akka ijoollee jaallatamootti fakkeenya Waaqayyoo fudhadhaa nuun jedhee boqonnaa 6 irra ga'ee jabaadhaa nuun jedha. Amma gaafa Kiristoos deebi'ee dhufutti jabaadhaa. Filiphisiis boqonnaa 4 akkas jedha. Kanaafis yaa obboloota jaallatamoo ani arguu yaadu gammachuu koo fi gonfoo ulfina koo michoota koos gooftaatti jabaadhaatii dhaabadhaa. Gooftaatti maal ta'a? Baaqi. Yaaqoob irratti immoo Phaawulos maal nuun jedhaa? Yaaqoob irratti immoo Phaawulos akkuma qottuun lafa isa duraa yommuu qotu obsaan eeggatu. Akkuma qottuun lafa isa duraa yommuu qotu obsaan eeggatu. Jabaatee ija isaa akkuma inni obsaan eeggatu. Guyyaan gooftaa dhiyaachaa waan jiruuf guyyaan gooftaa yeroon itti gooftaan deebi'ee dhufu dhiyaachaa waan jiruuf gooftaa jabaadhaa eeggadhaa. Amma gaafa gooftaan deebi'ee dhufutti jabaadhaa jenna.
boqonnaa 5:7. Ammas obboloota amma gooftaan deebi'ee dhufutti obsaan danda'a. Kunoo kottuun hamma lafti bokkaa isa duraa roobuu fi isa booddee roobu argatutti obsaan danda'uudhaan ija lafa isaa isa gadi jabeessan eeggata. Isinis immoo obsaan danda'a. Deebi'ee dhufuun gooftaa waan nyaateef maal godha? Garaa keessan maal godha? Jajjabeessaa. Garaa keessan jajjabeessaa. Wantoonni biyya lafaa keessaa akka nuyi hin jajjabaanne nu godhan utuma nuyi eebba kana hundumaa qabnu. Fakkeenyaaf yeroo abdii kutannu rakkannee yeroo abdii kutannu Kiristoos nu eebbisuu dhiiseeti. Iddoo tokko tokkotti baay'isee namni kiristiyaan yoo dhabee abdii kutatee yookiin jireenyi itti cimee yaaddaa deema yoo ta'e abaarsa jala jira jedhama. እንደዛ ነው አይደለም? አባርሰ ጀለ ዋን ጅሩፍ ሚት ክርስቲያን ከረከቱ አማ ጋፈ ጩቡን ብየ ለፋራቲ ተቀለለሜ በዱት ኢዶ ጩቡን እንጅሬ አማ ጋፈ ደሙት ለፈት ጩቡን ነግነሳ ከነ ሁቡ እንደንደኝ አማ ጋፈ ደሙት ክርስቲያን ቡዋ ጩቡቲ ዋን ፈ ሁንዱማ ተረከቱ ኩብሰቹ ደንዳ አቡ ደንዳ አብዲ ኩተቹ ደንዳ ሀከነ መተኮት ምንም አብዲ ኩተተኒ ቤክተን harka keessan agarsiisa. Kana booddee jiraachuu maafiyyuutti ufeeyyuu waan hin jiraadhu bitatanii beektani? Bataam. Waan tokko isinitti himu abdii kutannaan hin jiru, maaloon hin jiru jennee macaafa qulqulluu darga dubbifnee ol goyoomsuun faayidaa hin qabu. Abdii kutata Kiristiyaan. Phaawulos faayyoo abdii kutachaa turan. Lafaan naamna jedhee Phaawulos keessa bahe. Lafaan hin naamne. Waan goonu wallaalla. Abdiin kutanne. Akka nama du'itti faradameetti. Akka nama du'itti faradameetti. Akka nama du'itti faradameetti. So jabaadhaa yeroo jennee lallabnu jabaachuu waan nu barbaachisu bakka. Sagalee waaqayyoof of kennuun, dubbii waaqayyoof of kennuun, kadhachuun, obboloota gidduutti argamuun, yeroo keenya kennuun, jajjabaannee waaqayyoon kadhachuun waan nurraa eegamuuf. Warri akkas goonu kun warra kam? Warruma ayyaana waaqayyootiin fayyine. Ayyaana waaqayyootiin fayyine mata dureen jedhu jabaadhaa wanta jiru wajjin waliin dhiitu. Dhugumaan sirriitti sirriitti akka dhaggeeffatanii barbaada. Dhugaadha. Maaliif jennaan yeroo baay'ee ayyaana waaqayyootiin fayyine jennee gaafa lallabnu waa'ee ayyaana waaqayyoo gaafa lallabnu jabaadhaa wanta jedhamu waan ganni itti nu fudhatu namoonni. Indasaa ayidallee. Macaafa qulqulluun ayyaana waaqayyootiin akkuma fayyisanitti maal jedhaa Qolaasaayis irratti egaa Kiristoos Yesuus goofticha akkuma fudhattanitti isatti maal ta'a? Isatti jiraadhaa. Kiristoos Yesuus goofticha akkuma fudhattanitti isatti jiraadhaa. Jabaadhaa obboloota ko. Gooftaan deebi'een dhufa. Waan gaarii gochuutti hin laafnu. Sagalee waaqayyoof yeroo qabaachuutti hin laafnu. Kadhachuutti hin laafnu. Fuula isaa barbaaddachuutti hin laafnu. Macaafa qulqulluu barachuutti hin laafnu. Wangeela dhugaa bahuutti hin laafnu. Waliin yaafachuutti hin laafnu. Jabaadhaa. Jabaadhaa gooftaan deebi'een dhufa. Abdiin keenya guddaan lallabi keenya guddaan amantootaan jabaadhaa jechuudha. Bartuu. Dhamaa jabaadhaa. Waaqayyoof of kennaa. Lallabi keenya inni guddaan isa kana. Kanaafidha Phaawulos ergaa kana gaafa walitti qabu irra deebinee dubbifna. Ergaa kana gaafa walitti nuu qabu akkas nuun jedha. Kanaa achi jechuun maal jechuudha? Waan kun hundumtuu isiniif ta'eera. Waan kun hundumtuu isiniif ta'eera. Kanaa achi gooftaatti. Waan biraa akkasin hin filanneef immoo maalitti jabaadhaa jedhaa? Akkasin mooraalii kootii akkasin hin jennetti. Humna isaa aangoo qabeessatti jabaadhaa. Haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti jedha. Mi'a lolaasaa kan waaqayyoo guutummaatti maal godhaa? Baay'ee humna isaa aangoo qabeessatti jabaadhaa. Iddoon inni lafatti Phaawulos nuun jechaa jiru kuni boqonnaa lamatti achi deebitanii dubbifattan immoo humna isaatiin nu gidduutti hojjeta asuma inni jedhedha. Humni nu itti jabaannu kun humna isaa nu gidduutti ittiin hojjetudha.
waldaan kiristaanaa jabaachuu qabdi. Qulqulloonni jabaachuu qabu. Matalay sa'aatiin kun guyyaa tokko dubbadheera natti fakkaata. Bara ari'atamaa jaarraa lammaffaa sadaffaa keessa waldaarra ture caalaa qulqullootarra ture caalaa barri ari'atamaa bara kana caala. Maaliif jennaan yeroo sanaa yoo isin argan xiyyaan waraananii isin ajjeesu. Qallaan noo guyyaama tokko tobbaafattu utuu maqaan gooftaa fulfina kennaa jirtanii deemtu. Ammoo namni dhimma keessan qabu hin jiru. Waldaa ajji jijjiirtanii lafa barbaaddan galuu dandeessu. Waan macaafa qulqulluu hin dubbatin waan barbaaddan haasa'uu dandeessu. Mataa keessan keessaa fuutanii waan barbaaddan haasa'uu dandeessu. Waaqayyoon na erge jettanii maqaa Kiristoos balleessuu dandeessu. የተፈለገ ነገር ዋን በርባችስ ወንጌል ጉርጉራችሁ ደንደሱ ገሩ ነሚስ ወራሉ ጅሩ ሰዓቴን ነው ይትጀባችሁ ቀምነውላ ሰዓቴን ነው ይት ዋቀዩ አከኑ በርሲሱ ሚለሳ ጀለገት ያው ቀምነውላ አያኒ ሁንዱ መከኛ ፈባየቱ ለፈተኛ ጅሩ ካኔ ዳብነ ዋቀዩን ቀለን ሃሌሉያ Mee waa'ee jabina qulqullootaatiif kadhannu waanuma waaqayyo nutti dubbate kanarratti kadhannu